Bismillaah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Obboleeyyan koo, har'a dhaamsa mi'aawaa tokkon isinii dabarsuu barbaade. Maal isiniif fakkaate? Jecha tokkichi yookaan qubeen afaan Oromoo jaha namoota 1000 caalaa jajjabeessuuf humna guddaa akka qaban beeytaa? Jechi sun yookaan qubeen sun eenyufaadha laata? Namoota jidduu osoo teessuu kophummaan sitti dhagayamee hin beeytu? Mufattee qalbiin kee si cinqamee osoo jirtuu rakkoo si cinqaa jiru san caalaa namoota rakkoo kee siif hubatan dhabuu keetiin gadditee hin beeytu? Jecha tokkicha kana dhabuu isaatiif je'ee firas tahee hiriyaa lubbuu isaa qaalii dhabe hin beeytu? Jecha tokkicha kana dhabuu isaatiif osoo of beekuu kan of miidhuyoo nama meeqa laata? Jechi tokkichi kun namoota afaanii baafatanii namaaf gumaachaniif akka tasaa yoo madaalame hanga goflaa bookee tokkollee madaaluu dhabuu danda'a. Haa ta'u garuu namoota rakkoo fi cinqii garagaraa keessa jiraniif jechi tokkichi kun jireenya isaanii guutuu jijjiiruuf humna guddaa qaba. Eeyyee, fedhii Rabbiitiin jireenya isaanii jijjiiruu ni danda'a. Hiibboo. Jechi kun eenyu? Kami jechi kun? Abshiir! Please. Abshiir! Abshiir obboleessa koo! Abshiir obboleettii koo! Rabbiin yeroo hunda si waliin jira. Sababa akka malee dhukkubsatteef siree gubbaa yeroo dheeraadhaaf ciisaa jirta. Abshiir Rabbiin fayyaa kee siif deebisuuf dandeettii guddaa qaba. Abbaan manaa keetii haalaa fi amala gaarii sitti agarsiisuu dhabuu isaatiin bultii kee jibbitee Rabbii kee dagattee ni beekta? Abshiir! Haati manaa abbaa manaa irraa haqa guddaa qabdi. Rabbii kee jabaadhuu kadhadhu. Dadhabina isaa hedduu hin ilaalin. Cimina inni qabu tokkichatti obsii of jajjabeessi. Obboleessa koo, haati manaa keetii kabajaa fi jaalala siif dhabuu ishiitiin ajaja abbaa manaa ishee diddee islaamummaa irraa bahaa jiraachuu ishiitiif qalbii cabsitee mufattee ni beektaa? Abshiir! Dubartiin haala faallaa dhiiraa irratti uumamte qalbii hin cabsin. Lammiin kee jaarraa hedduudhaaf hacuucamaa ture. Ammas deebi'ee hacuucamuu isaatiif eenyummaa ganama Rabbiin wajjiin si uume jibbitee of komachaa jirtaa? Abshiir! Jireenyi lafa addunyaa qabsoo barbaada. Kallattii siif mijjaaween qabsaawii jijjiiruuf tattaafadhu. Wanti yaaddee fi karoorfatte galma siif gahuu didee dararamaa jirtaa? Abshiir! Ka'ii onnadhu, abdii hin kutatin. Maatii kee yaaddee yaadaan dhiphachaa jirtaa? Abshiir! Jabaadhu, murtii Rabbii hundi kheyrumaaf. Badii hojjetteef gaabbitee of komachaa jirtaa? Abshiir! Rabbiin gara laafaa fi araaramaadha. Jireenya addunyaa ofirraa itti dhiisi karaa Rabbii keetii deebi'i. Barattee eebbifamtee hojii dhabuu keetiif jireenya jibbitee of hifattee jirtaa? Abshiir! Du'aa'iin waan hin jijjiirre tokkollee hin qabu. Atumti qalbii kee hin cabsinii mataa kee ol qabadhu. Yaa dubartii dubrummaa dubartummaa ishiitiin rakkoo adda addaa dhandhamaa jirtu. Obboleettii koo jaalatamtuu. Abshiir! Akkatti haala salphaadhaan daftee abdii narraa hin muratin. Akka Aayishaatti, akka Kadijjaatti, akka Faaximatti fakkeenya dubartii gaarii tahi. Abshiir jabaadhuu gootummaa kee agarsiisi. Abshiir obboleessa koo, abshiir obboleettii koo. Yeroo abdiin ilma namaa addunyarraa dhabamee jiru kanatti abdii kee ilma namarra hin kaayyatin. Ol je'i, qalbii hin cabsin. Rabbiin si uume. Raammoo fi mixii xiqqoo sanuu hin daganne. Sis gonkuma hin dagatu. Kanaaf yaa obboleeyyan koo, yeroon gaddaa asirratti haa raawwatu. Imala jireenya keetii bakkuma itti dhaabde irraa jalqabii abdiidhaan itti fufi. Abshiir! Abshiir! Abshiir!